Bismillah jedhee jalqaba dubbii koo ammas nan dubbadha hin dhaabu iyya koo. Barsiisaa diin Islaamaa leencicha jakuulaa gumbii beekumsaa dhabne muftii Sheek Adam Tuulaa gumaata baha biiftuu urjii warra kombolchaa dhabni keessan nuuf cabaa muslima mara okkolcha. Sheekotaa hedduu ilmii baree barsiisee daa'iwwan ustaazota haafizotaa fi aaliman baay'ee nuuf gumaache. Gaaddisa firii qaalii bara baraan daraaraa manguddoo guddaa dhabde biyyis jaarsa araaraa. Gaafa guyyaan nutti dhiitee biiftuun ormaaf bariitu gaafa Sumaaleen shiraan qomoo keenya ariitu gaafa ormi akka loonii adamsitee nu qaltu gaafa gaddaaf gadadoon qe'ee keenyatti galtu gaafa Oromummaa qofaan eboo diinaan nu uuree Sheek Adam Tuulaa fa'atu jaarsummaan rakkoo furee. Gaafa Oromummaa qofaan eboon diinaa nu uree Sheek Adam Tuulaa fa'a ture warri rakkoo furee. Fuula Rabbii deemanii afiinsi hin jiru maal godhan mukkuree. Goota ija barbadaatti roga maraanuu guutuu isaan lubbuun dabranis hojiin isaanii duutu. Bara jireenya isaanii hin teenye maratanii waggoota 70 hirawwan baratanii. Sheek Adam Tuulaa wardiyyaa ta'uun diin Islaamaa har'aan nuuf ga'ee kumaatamni leenji'ee harka isaanii irraa ba'e. Har'a waamicha Rabbii deemanis bakkan oolle gumaata nurraa qabu kanaaf geegessaa isaaniif baay'annee achi oolle. Kan oolmaa isarraa qabu duruu ummanni galataa hojii isaanii tundu'u bara baraan dhalata. Harka keenya ol qabnee Rabbii keenya waamannee seenaa isaanii himaa jannata akka nuuf kaa'u imaanaatti dhaamanne. Duruu kan milkaa'etu diin isaaf uf kennata qobsubni sheeka kennaa nuuf haa ta'u jannata. شيخ ولي إنوت ولادا أبا علمائي يا شيخ Adam Tuulaa قلبي سخرت ربي يا مولا أكنت تسيتو يا ربي يا الله.